Deemtere nagatte deemtere deemtere narraa fagaatere boontere natu si boonsere boontere anatti boontere. Akkuma duriitti akkuma calqabbii yeroo jaalala keenya dur sanatti qulqulluu akkamsiif ta'uu barbaadda beeka. Ani garuu hin danda'u. Gaaffiin deebii dhabe keessa kootii na nyaata yeroo mara. Ceephoo sammuu koo boqonnaa dhoowwatutu na keessa jira. Osoo nuuf beekuu of na dhuskitee waan maraan namooti. Osoo nuuf beekuu akka nuuf kennu na goote. Osoo nuuf beekuu waa hedduu natti fakkeessite na sobde. Jechoota keetiin hordoffii keetiin immoo yeroo hundaa akkan qalbii koo si keessa bulfadhu goote. Ofii koon olitti baay'een si kabaji. Bakka guddaan jireenya koo keessatti siif kenni. Har'arra jaajjeen buru abjoodhe. Jireenya akkamii akka waliin jiraannu, maatii akkamii akka waliin horannu, qe'ee akkamii akka waliin utubannu, jaalala akkamiitiin bara keenya hundaa akka jiraannu, karaa hundaa as taa'een gamatti yaade. Yeroo addunyaan gaarummaa qabu akkasii yaadamu immoo utaalanii guyyoota as butanii keessatti of arguutu hawwama. Anis sanan hawwe. Guyyoota qalbiitti yaade sana as butee keessatti argamu kanan yaade. Walirraa dambaanu waadaa qabnaa silaa akkamittiin jabee egeechi jaalala kiyya mileen buutee jiruun golgolaa'ee obbiraa sidhamnaan guyyaan dukkanaa'e. Gaarummaa kee irraa ka'een eenyummaa kee qalbii koof boqonnaa keessa koof abdii kenni. Sanaaf namummaa kee guutuu sanatti of kenni. Dhuguma edaa agartuun jaalalaa lubbuu jaalatti qofa argiti. Bitaaf mirgi wanti ta'aa jiru marti dawoona jalaa seenee ture. Wanti hundi amma mul'ate kun yeroos haguugamee humna jaalalaatti liqimfamee ture. Sun har'a sammuu koo na nyaataa jira. Baay'ee fixeen of kenni. Ani gowwaadha. Ani baay'ee garaan laafa. Baay'ee keessi koo dafee namatti madaqa. Mee yaadadhu guyyootaaf torban calqabaa waliin haasawuu eegalle sana. Baay'ee osoon turiin kan dur alaalatti ija sodaaf qalbii hollatuu wal mil'annu taateen torbanii jijjiire. Ati beekaatuma. Ani garuu amanamummaa koof jaalala qofaaf karaa saaqeen. Kunuu amma naaf gale. Booda of sodaadheen eenyummaa koo dhugaa siif hime. Eeyyee kaa amanamummaa jaalalatti agarsiisuun fedhe. Baay'ee gadi fagoo ta'uun kee naaf hin himne ture. Ta'us garuu mudaa koo hunda waliin na simatte. Lakkii kun natti hafuu wayya naan jettan se'e. Garuu akkas miti. Inumaa ilaalcha sababaan deeggarameen na jabeessite. Deebitee caalmaatti ofitti na qabde. Waan jaallatamu hundaan sirraa argadhe. Qooddattuu jireenya kee ta'uufan of qopheesse. Oolee bulu waanuma haaraa sitti na hidhantu sirraa maddu. Jechoonni jaalalaa, gochoonni abdii namatti dabalan, namummaan ofitti nama harkisan hundi sirraa burqaa dhufan. Ta'us garuu ani siif hin ta'u kan jedhus sumarraa madde. Maaliifin koo garuu deebiin arganne? Onneen kee hidhamuu waadaan guduunfamuu keen bare. Garaan koof onneen koo qalbiin koo natti ori'us of loleen sobee si gaggeesse. Milkaa'i gaariitti ba'i. Siifaa mijatu jireenya gaarii jiraadhu jechuun koo osoo himimmaan koo cobuuti. Osoo inneen na dhikkifatuuti. Osoo qalbiin na weeraruuti. Filannoo biraa hin qabu kaa? Si gaggeessu malee humnan dhabe kaa? Walirraa dambaanu waadaa qabnaa silaa akkamittiin jabee egeechi jaalala kiyya mileen buutee jiruun golgolaa'ee obbiraa sidhamnaan guyyaan dukkanaa'e. Garaa koo jabeessee hidheen kudhaama jechoota itti kudhaame. Fooliin kee gaariin afurri keef sagaleen kee guyyuun irraa asaasanis kan kee miti adabadhu
jedheen of dheekkama. Suutammoo hundan dhiisa. Sababni isaa namni fayyaalessi haguma jaalatu jibba. Namummaa kee har'aas yoomillee hin jibbu. Garuu akka kaleessaa ta'uu hin danda'u. Har'a osoo hunda beektuu, osoo ofis beektuu, anis osoon si beekuu maaliif na kumattaree? Kaleessa osoo hin beekin ati na keessa buufadde. Osoo beektuu ana keessatti haala mijeeffadde. Waan hundaa koo barte. Jaalachuu danda'uu ko, amala ko, eenyummaa ko, jireenya ko, gudunfaa iccitii ko hunda beekte. Kanarraa maaltu si hafe? Anuu ergan gowwummaa koo baree booda of deebisee of adabuu kooti. Si biraa komiimaaf barbaachise. Ani bar dhugaa baadheen haadha dhugaatiif si dhiiseemu. Dhugaa isa hangafaattiin si dhiiseemu. Dhugaanis hangafummaa qabamu. Dhugaa qabaadhu. Hangafuma bakka koo malee naaf hin ta'u. Barreessaan seenaa kanaa Siifan Biraanuuti. Seenessaa fi sagaleen Ifargan Guddataati. Seenaawwan akkasii babbareedoo chaanaalii keenyarraa argachuudhaaf bakka sabskiraayib jettu qaama maatii nuuf ta'a. Mallattoo bilbilaa tuquudhaanis notifikashiiniin keenya yeroo hundumaa akka isin bira ga'u godhaa.